Jalqabbee seenaa adda bilisummaa Oromoo fi qabsoo Oromoo boqonnaa tokko weerara nafxanyaa fi falmannaa Oromoo. Waa'een seenaa Oromoo fi qabsoo bilisummaa Oromoo yommuu ka'u, waa'ee maalummaa fi dubbee warra duroorrisanii kaasuun hin oolu. Boqonnaa kana keessattis daba isaan raawwatanii fi roorroo Habashaa ofirraa ittisuuf falmaa Oromoon geggeessee fi dhalachuu adda bilisummaa Oromoof gumaachantu ija waliigalaan tuttuqama. Mootummoonni Habashaa sochii Oromoon baroota duraanii lafoota irraa dhiibamee ture deeffachuu fi olaantummaa isaanii ofirraa ittisuuf godhe ijaa ba'uu barbaadan. Dura Walloo fi Shawaa weeraruu jalqaban. Shawaa hanga ofii lolan caalaa hanga wal afaan deebisanii wal ficcisiisantu caala. Abbichuu fi Galaan akka wal daaressan godhan. Walloo wajjin lola baroota hedduuf walitti dhaabbatetu geggeeffame. Akkuma kaabaa fi giddu galeessa biyya Oromoo qabataniin wal duraa duubaan qarqarootatti duulanii cabsan. Minilik bara 1879 hanga bara 1887tti uummata Oromoo Arsii wajjin lola geggeesse. Lola waggoota torbaaf walitti dhaabbatee godhame keessatti uummanni keenya marraa hedduu mohee qaanessee ofirraa ari'ee ture. Dirmannaa gara biraarraa argatee fi caalmaa meeshaa lolaatiin Minilik uummata keenyarra aane. Ijaa bahuu fi jiilchuudhaaf aanoleetti harma hawwanii fi harka gootota Oromoo muree lafa guute. Minilik Arsiitti aansee Karrayyuu fi Ituutti duule. Lola waggaa tokkootiin Karrayyuu cabse. Ituu wajjin lolli godhame waggaa lama bara 1885 hanga 1886 fudhate. Qoonni hogganoota Oromoo Ituu kanneen akka Yaayyaa Alii Siree fi Mucee Hayimed Muceefaa olaanaa ture. Kaannisa diinatti kaasuutti dabalatee waan qaban hundaan lolanii wal lolchiisaniiru. Akkuma Arsii fi Karrayyuutti Ituunis meeshaa lolaan caalamuun mohame. Diinni garuu honga guddaa dhandhame. Hogganoonni waraana nafxanyaa yerosii Minilik, Raas Daargee, Charinnet, Birruu Walda Gabreel Abbaa Seexanii fi Mokonnin Guddisaa turan. Carcar erga dhuunfatanii gara naannoo Arfanqallootti duulan. Gaafa guyyaa 6 ji'a tokkoffaa bara 1887tti lolli hin irraanfatamne Calanqoo Caliitti murtii guutoo waraana Oromoo Afranqalloo kan Bakar Waareen hoogganamee fi kan Amiir Abdullaahii waliin tahanii waraana Minilikiin lolan. Humni Minilik kan qawwee qabu qoftiin gara 25,000 kan ta'u yommuu ta'u, Oromoo fi Adareen waliinuu qawwee gara 2,500 qofa qabaatan. Hangasuu waraana Misir kan duraan wal lolan irraa booji'an. Lolli ho'aan walakkaa guyyaa ol fudhate ta'us Oromoon dirmatee dhufe hanga guyyoota sadiitti lolli hin dhaabbanne. Oromoon gootummaa hiriyyaan qabneen diina lolee barbadeesse. Ofiis hanga reeffi lafa hawwisuutti dhume. Waraanni murtii guutoo hidhannoon itti haa irratu malee lakkoofsaan guddaa ture. Lafa ilmoon namaa itti murruq jedhe waan ta'eef Calanqoo Calii jedhame. Ammas Oromoon caalmaa meeshaa lolaan injifatame. Minilik hanga magaalaa Hararitti deemee biyyicha qabachuudhaan sirna gabbaarii naannoo kanattis diriirfate. Duula Minilik kibba biyyattii dhuunfachuuf godhe keessatti nageenyi uummata keenya Booranaa fi Gujiis jeeqameera. Warri duraan miliqiin hedduutu ajjeefame. Qabeenyi uummata keenyaa hedduminaan saamame. Oromoon Itoophiyaa fi Keeniyaatti qoodamee daangaan gidduu isaaniitti diriirfame. Haa ta'u malee uummati keenya naannoo kana seenaa, aadaa, afaanii fi gadaa isaa jabeeffatee tokkummaan dhiibbaa fi weerara alagaa ofirraa ittisuudhaan jiraataa jira. Oromoon gara dhihaa tarkaanfii lolaa fi sossobbii yookiin dippiloomaasiitiin dhuunfatame. Roorroon uummaticharra ga'e kan uummata keenya naannolee biraan adda miti. Loloota Oromoon weerartoota nafxanyaa wajjin godhe keessatti bakka hundattuu gantoonni karaa agarsiisuu haga waliin loluutti diina bira dhaabbatanii qomoo isaanii miidhanii miisisaniiru. Odeessaa fi hicciitii baasanii diinaaf kennuu bira darbanii lolarraa hirmaataniiru. Kun hanga har'aatti waan nu jalaa hin hafiini. Bara bittaa Minilik nafxanyoonni Finfinnee fi naannoo isheetti Oromoota jiraatti awwaalanii fi gubanii miillaa fi harkarraa ciranii ajjeesaa akka turan seenaa maanguddoonnii fi firoonni namoota miidhaan irra ga'ee kanneen lubbuun jiran ragaa bahu. Duguuggaan sanyii harkaa fi harma muraan naannolee fi Calanqoo kan ifatti beekamudha. Warra fincilanii fi ajaja isaanii didan hidhaatti nyaata dhorkatanii agabsuudhaan hiraarsaa turan. Hojjechiifachuudhaan humnaa fi dafqa uummatichaa saamaa turan. Namoota babbareedoo cilaatti dibanii gurguraa turan. Gabri gurraachaa jechuufi akka fedhanitti nama tumanii qaama hir'isanii naaffisan. Ajjeesanis kan gaafatu hin turre. Nafxanyootii uummata isaan irraa addaa tuffatanii of tuffachiisuu yaalu. Ofirratti abdii dhorkuuf dhiibbaa godhu. Ni arrabsu. Waan qabu hunda balfee akka isaan fakkaatu seera itti baasu. Uummatichi jabina garaagaraa fi gootummaa fedhe agarsiisus akka hin beekamnee fi hin faarfamne xinneessu. Seenaa ofii babal'isanii barreeffataa kan uummata bulchiinsa isaanii jala galfatanii hawwaaluuf carraaqu.
faajjilee fi mallattoolee seenaa, duudhaa fi hooda sabootaa jalaa balleessanii kan isaanii bakka buusu. Gantoota uummaticha keessaa kaadhimmatanii meeshaa godhachuudhaan uummaticha basaasuu fi dararuuf dhimma itti ba'u. Kan horsiisuu fi oomishu maqaa gibiraatiin duraa fudhatanii ittiin badhaadhu, ittiin qanani'u. Uummaticha deeksanii ofii fandalalu. Lafa irraa fudhatanii qochisiifatu, dallaa ijaarsifatu, dubartoota midhaan daaksifatu, mana harsiifatu, bishaan waraabsifatu, dammaa fi dhadhaa akka geessaniif dirqu. Albuuda biyya kiyyoonfatanii akka fedhanitti baasanii dhimma itti ba'u, dabarsanii gurguratu. Ummati yookiin abbaan biyyaa warshaa dhaabbatu keessa hojjechuufuu carraan qabaatu. Firoota jaraatu fagoo irraa dhufee hojjeta. Balaa warshicharraa madduun uummataa fi horiin isaanii dhukkubaan dhuma. Naafaa fi bal'aatu dhalata. Eeggannoon beenyaan yookiin wal'aansi godhamuuf tokkollee hin jiru. Kanaaf fakkii gaariin Gujii keessaa warqee laga Dambiiti. Warqee Yubdoo fi dhagaan Daalattis bifuma wal fakkaataan sarbamaa jira. Kanneen biroos jiru. Afaan saba kiyyoomsatanii balleessanii kan isaaniitiin bakka buusuuf hojjetu. Seeraan dhorkuutti dabalee yommuu dubbatan itti kolfuu fi itti qoosuudhaan akka dubbachuu qaanfatan godhu. Naftanyoonni magaalota, mana seeraa, mana amantii fi mana barnootaatti afaan Oromoo akka hin dubbatamne godhaa turan. Maqoota namootaa fi bakkootaa afaan Oromoo irraa gara kan isaaniitti jijjiiran. Qubee isaa baatiinuu afaan Oromoo akka hin barreeffamne dhorkaa turan. Afaan hojii fi biyyaalessaa tokkichi afaan Amaaraanii gahaa jedhu. Afaan Amaaraatti yoo qorumsa hin darbine yuunivarsiitii seenuun hin danda'amu ture. Afaan Oromoo guddina dhorkuu fi afaan Amaaraa babal'isuuf har'allee ijibbaata gochaa jiru. Afaan duwwaa utuu hin taane aadaa fi amantii uummata dhuunfatanii balleessuuf hojjetu. Aadaa fi amantiin uummatichaa boodatti afaan lagatamuu qabu godhanii jibbisiisuuf duula irratti gaggeessu. Uummatichi amantii ofii balfee kan isaanii akka fudhatu dhiibbaa godhu. Ortodoksiin akka mootummaa lammaffaatti ilaalamti. Nafxanyaan kan Oromoo balaaleffachuu duwwaa osoo hin taane sirni gadaa fi amantii waaqeffannaa dhorkuudhaan akka irraanfatamu gochuu yaalan. Uummatichi waan hin ayyamneef garuu haalaaffatu malee haquutti hin milkoofne. Waan warri kiyyoonfataa godhan keessaa tokko naannoo dura dhuunfatan keessaa loltoota kaadhimanii naannoo haaraa ittiin cabsuudha. Habashoonnis tooftaa kanatti dhimma bahaniiru. Oromoo Oromoodhaan cabsaniiru. Dantaa isaaniif Oromoon utuu mirgi isaa hin kabajaminiif wareegama Oromootiin orma biraa galata argachuudhaaf ollootaa fi biyyoota biraatti duulchisaniiru. Haile Sillaaseen Oromoo waraana isaa godhatee Kooriyaa Kibbaa fi Koongoof birmachiise. Maqaa nagaa eegdotaan biyyoota garagaraatti bobbaasanii ittiin horii argatu. Mangistuu fi Mallas Oromoo Eertiraatti duulchisan. Abiyyi Oromoo Tigraayitti duulchiseera. Roorroo kiyyoonfataan biraa raawwatu kan mootummaan Habashaa nurratti hin raawwatiin hin jiru. Daran hamaa yoo ta'e malee. Addaddummaan kiyyoo mootummoota Habashaa fi kan Faranjii gidduu nafxanyaan ofiifuu wallaalaa waan ta'eef kan oomishamee saamee fixuu malee kan kalaqu qabaachuu dhabuudha. Bolola qabeenyaarraa kan ka'e gara jabinaan uummata injifatan dararu. Somaalonni kiyyoonfataa gurraachaa duubatti hafaa jedhuun. Ammoo saalfii malee ni qaroomsine ni barsiifne jedhanii of dhaadu. Dhugaadhaan yoo dubbatame garuu ni doomsan. Jireenya keenya mancaasan. Silmii nutti taanii dhiiga keenya xuuxan. Hacuucanii guddina nu dhoowwan. Faranjiin mana barnootaa ijaaruudhaan karaa fi riqicha tolchuudhaan ummaticha sobuu fi ofitti hawwatuu yaalti. Gabroonfataan nafxanyaa waan ijaarameeyyuu ni diiga. Humna isaatii olitti ta'eeti malee ummanni Oromoo takka roorroo fi bittaa nafxanyootaa hayyamanii jalatti hin bulle. Seenaan diddaa gabrummaa dhalootaa dhalootatti darbaa as gahe. Ummanni Oromoo Walloo waggoota 400 duraa kaasanii bara Tewoodiroos, Yohaannis, Minilikii fi Haile Sillaasee hanga har'aatti eenyummaa fi biyya isaanii tikfachuuf diinaan kokkee wal qabaa dhufan. Walloo guutuun kan duraan nama lafaan Oromoo ta'e irra guddaan isaa amma waan afaan Oromoo dhiisee afaan Amaaraa dubbatuuf Amaaratti lakkaawame. Naannoo xiqqaa Kamisee, Baatee, Gabatee fi Haxaayyee faa qofatu Oromootti beekamee jira. Irra guddaan uummata Oromoo Warqituufaa jalatti qixaa'uun guutuu Walloo babal'ifannoo mootota Habashaa Gondarii fi Shawaa ofirraa dhorkaa turan. Uummanni Daawwee fi Raayyaafaan mirga isaanii kabachiifachuudhaaf falmaa hadhooftuu diina wajjin godhaniiru. Mootummaan nafxanyaa qobaa dadhabee dirmannaa xayyaara lolaa Ingiliziifaan gargaarameera. Har'as naannoo Amaaraa kan Gondor, Baahirdaar, Manzee fi Walloo Amaaroftirraa waliif birmachuun Oromoo Wallootti duulaa jiru. Addaddummaan kan duraanii fi kan ammaa yeroo qofa. Lafti irratti lolamu warri wallolanii fi sababaa wallolaniif kan abaaboo fi akaakoo isaanii irraa adda miti. Uummanni Maccaa lolaa fi dippiloomaasiinis diina ofirraa faccisuuf waan danda'an mara godhaniiru.
bittaa Minilik Takla Hayimaanotii fi Haayile Sillaasee ofirraa dhiibuuf karaa lolaa fi nagaas qabsaawan. Adeemsa sana keessatti hogganoonni uummatichaa Yorosii kan akka Buraayyuu Abbaa Gosaa, Jootee Tulluu, Mardaasaa Jootee, Abishee Garbaa fi Fatansaa Iluufaan harka diinaatti galaafatamaniiru. Oromoon Tuulamaa qe'ee isaa hundarratti wareegama lubbuu fi dhiigaa baasee ittifachuuf qabsaawee humnaa olitti taanaan lakkoofsa guddaan araddaa isaarraa buqqa'ee bittinnaawe. Diinni gosoota Oromoo Tuulamaa wal lolchiisee qaawwaa argatetti dhimma bahuun gidduu seenee garee lachuu gabbarsiise. Naannolee Oromoo kan giddu galeessaarraa faffagoo caalaa walakkeessa Oromiyaatti aadaa fi amantii babal'ifachuudhaan eenyummaa uummata keenyaa jijjiiruudhaaf nafxanyaan guddoo tattaafatte. Uummati keenya Tuulamaa fi magaalaan keenya guddittii Finfinneen handhuura jireenyaa fi qabsoo Oromoo tahanii jiru. Qaanqeen sochii Oromoo yeroo hedduu asirraa ka'ee babal'ata. Asittis dhumataa jedhamee yaadama. Oromoon Arsii diddaa fi fincila roorroo Habashaaf lola hadhaawaa baroota dheeraaf geggeessee marraa hedduu diina injifatee garuu diinni meeshaa lolaan waan irra caaleef akka mo'ame olitti ibsameera. Dura dhaabbannoon uummati keenya Arsii falmaa san irratti agarsiise mallattoo gootummaa Oromoo tahee himamaa kan jiraatudha. Jarri gita bittoota Habashaa fi jala kaattonni isaanii yoo fedhan roorroon mudachuu haalu. Yoo fedhan akkumatti biyya ijaarantu akkasii Itoophiyaa ijaaruuf kan Minilik gochuun irra ture sanuma humnaan cabsanii bulchuudha jedhu. Tokkummaa uummataa san akka waan bu'aa uummata weerarameef godhameetti dhiyeessuu yaalu. Yoo fedhan kiyyoo miti babal'ifannoo lafaa yookiin bulchiinsaati malee jedhu. Wanneen abbootiin isaanii godhan sirrii ta'uuf falmuun har'allee gochaa sun yoo raawwatame akka fedhan irraa dubbifama. Nutis gocha abbootii isaanii cimsinee kan balaaleffannuuf fedhii fi hawwii ilmaan jaraa waan arginuuf roorroon akkasanii gonkumaa akka nutti deebitu kan hin ayyamne ta'uu dinniinuufi. Roorroon dinagdee saamuu, aadaa, amantii, afaanii fi seenaa uummatichaa balleessuu fi hawwaaluu, gabroonfachuu fi nagaa dhorkuun mudateera. Kiyyoos ta'ee babal'ifannoon raawwatame balaaleffatamuu fi ciminaan dura dhaabbatamuu qaba. Guboo fi godaannisni roorroo isaanii haqamuu fi akka hin deebinetti buqqa'uu qaba. Furmaatni waldiddaa weeraramoo fi weerartoota gidduu walabummaa fi bilisummaa warra itti duulameeti. Kanaafis ijaaramuu fi qabsaa'uun barbaachise. Kakaasinsaa Husoo Afran Qalloo lolli Oromoo Baaleef godhan ijaaramee qabsaa'uun waldaa Maccaa fi Tuulamaa fi sochiin barattoota Oromoo dhalachuu adda bilisummaa Oromootiif gumaachan. Kutaa lammaffaa boqonnaa lammaffaatiin itti fufna. Ammaaf kanuma. Nagaan.